أشما هركفوني دوتوتا أمين كون كوبي مربع تربان تربانين اسم برانجي نورا كوبي كينيا هرباكي ستي فايدان أفاني مالي إجار سبيا كي ستة أفان غي مالي كبا قدنا دينك دي فاوا سمما كي ستو غين أفاني مالي كان جلو هايو إما كان راتي قراتا جروالين ترتي تاسس نسم برانجي نيا ترماني كي سن نولينا تاو كيسو مانكينيا هرآ دكتر مسفن وداجو يونيورسيتي فنفنتي برسيسا في قراتا تينكوكا هواساتي دكتر اس اي ام من الترغمتاني يادا كيساني دواتو تاكينيا في روف اي اما موانتاتاني في انا رفو سنين جدا اي غلطو ما سنس افيرو كيساني تولي دكتر اغا غرا غافيو ديبي كينيا تيو دربينو اسيني كان برسيس تنستي كان يرد قرطاني تينكوكا حواساتي تريد تينكوكا يوجد نو حيوني في براتوني كان رد بباني وايساني بيكو تينكوكا يوجد نو مالي تينكوكا حواساو يوجد نو مالي هاي إغا تينكوكا جيشون ساينسي قرنو أفاني چود ولو ما غلطي تينكوكني هواسا أمو دمي تينكوكاتي تينكوكني هواسا حريرو أفاني فواسا قدو جنورات تيفة تيشون هناف إمام مت أفاني ميرق أفاني أفاني في جار سبيا أبداني سما إنيما إمو تجنن رد كالتين تيفة تينكوكني هواسا يشون تينكوكني هواسا يجنو أفان متمساتنو وكان واساتي افاني فواسنا دباتي كبا مال دباتي انكبو تينكوكني يوكان لينغويستكس نيرموسون افان حواس كيسا باسيتي قفات متي قرتا فكينا في قطوميو بشان كيسا بافني قرنف قطوميو مو بشان كيسا قرچون وليلا ما يچو متمو ما جنني اكا تينكوكا واساتي قطمي بشان كيسا بافني دعا ساك الله قرانو غرم حواسات تدي بفني كما قطمي بشان تدي بفني اكت جراتو حريروني حواسا كيسا تقابو كنت حواسا والتفيدو غرغر باسو سريت قرات شوداف دمين كون اومامي شودا دمين كون قرسقل جات موت بود اومامي تين كوكني وكار لنغوستيكس كجنسون افان سريت قوتو تغرسيسون دندو فان حواس كيسا باسي كوفاتي قرات وانتف فاكي قوتو ينغرسيس وانتف تينكوكني حواسا الاتيه چود اگا اكو مسائن سيسات تينكوكني غالا فان تكتو ممو اتدوبتا مو جارسا ساكنا كنا قراتا هايوني كنا براتاني افانو في برادر بني افانو تابروتي في اللي حالتي قبيسا جاسفة مساتيني حجتان تجرا سين كنا رتو جتان ارتو yes kan mabara ne garu rejresan akatin kuba barsisa kan qurata tinko kawasatti kanarra dabarre kunoji laboratory ti jendanuti afan casa sa qurachun garida ammo casa da ulitti hariron casa waza fi casa fani jira jenne aman kanaf sana dabarre ti daballe hawasa ke satille افان فايدا كيسات مالك وكاتو واتشورت تيفاني تشورا سو لاتشو والجبيس تولي افاني هي كفاني يو كبابين ان كامو افان ميشا ولي قلتي دي كان قال لنا ما اتين ولي قالو دا جدا مي كام كرو ولي قلتي كان كيسات مو اي نمان اي اكاسو مسمو برمادومان سبا كان اتين بيكامو دا حالا كان اميسيني افان رومو اكامي تبسيتو جالكابا افان اكلمات لا لچو توك دغما ميشاول كونمتيتي انسترومنتال يوزنا لما فمو افان اينوما ولينله هيدا تقبايچو سنبرانم بيف افان ملتو اينوما حواس دوبتوتي اچكي ستكاف نغا اموت اينوما اينوما ركبت جارما اينوما ركبت ابسما افان اينوما كمت ابسا
wantoota lamaan kana as gulantaa kana keessatti qabna. Garuu lachuu yoo jiraate qo'annoo afaanii guutuu godha. Itoophiyaa keessatti afaanota hedduutu dubbatama. Afaanonni kun hawaasa sanaa calaqqee hawaasa sana karaa ittiin of ibsatuu fi karaa sabni biyya kana keessa jiraatu ittiin walii galuudha. Kanaaf sabni biyya kanaa sirnoota darban keessatti afaan ofii qixa barbaaduun itti fayyadamu irratti wanta turee fi erga heerri mootummaa bara 1987 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ragga'e asitti jijjiiramni dhufamee wal bira qabaate daawwattoota keenyaaf ibsame. Yeroo imaammata afaanii qorannu seenaatti deebina as Itoophiyaa keessatti afaanonni akkamitti ilaalamu ture? Hariiroon afaanota adda addaa gidduu jiru maal fakkaata ture? Ammoo afaanotaa fi ijaarsi biyyaa maal fakkaataa waan jedhu kaafna. Achi keessatti Itoophiyaan baroota kanaan dura dabarsite bara gonfoo yookaan Imperial Period taansee ka dhufee bara sooshaalizimiidha. San booddee bara EPRDF akkasitti qoqqoodnee ilaalla. Walumaa galatti ija saayinsii xiqqoo hawaasaatiin hanga uma mootummaa dargeetitti Itoophiyaan deemsa afaan qeenxeen biyya ijaaruu hordofaa turtee jenna. Ergaa mootummaan EPRDF dhufe ammoo hanga tokko jijjiiramni dhufe ni jira. Heera mootummaa Itoophiyaa keessatti dhimmi afaanii ibsame jechuudha. Naannoleen afaan hojii ofii filachuu ni danda'u. Maaliif ammoo afaan hojii federaalaa ta'a? Akkasumas mirgi daa'imman afaan ofiin barachuu illee sana waliin wal qabatee dhufe. So walumaa galatti ilaallu 1991 akka lakkoofsa Awurooppaatitti bara cehumsa imaammata afaanii Itoophiyaati jenna. Kana jechuun ergasii ka jiru guutuudha jechuu miti. Amma tokko ammoo hanquun bakka itti mul'atu illee ni jira jechuudha. So akka kanaatitti ilaalla. Egaa afaan Oromoo uummata miliyoona hedduutu biyya Itoophiyaa fi biyya Itoophiyaa alaatti dubbataa jira. Afaan kun sirnoota darban keessatti uummanni baay'een osoo ittiin dubbataa jiru maaliif afaan bal'achaa guddachaa deemuu hin taane? Qo'annoo seenaa imaammata afaanii waliin wal qabata. Itoophiyaa keessatti akkuma seenaannee afaan tokkoon biyya tokko ijaaruu ilaalcha jedhutu ture barootaaf lafa qabate jechuudha. Warri ilaalcha kana leellisan abdaneessummaan ni balaaleffatu. Maaliif abdaneessummaan sabaaf sablammii fi mirga kenna. Mirga afaanii enna language right afaan ofiin fayyadamu jechuudha. Kanaaf mirga kana dhorkachuun afaan isaaniin biyyi akka ijaaramu afaan sabaaf sablammii afaanota jajjaboo by the way Itoophiyaan biyya afdaneessoo taate qofaa miti akka saayinsiin keenya jedhutti. Afdaneessoo fi biyya afaanonni jajjaboo ta'an keessatti dubbatan competing languages jenna. Afaanota jajjaboo yoo jennu maali doktar? Akka afaan Oromoo kana. Jajjaboo ta'uuf maali? Jajjaboo sababiiwwan hedduu jira. Tokkoffaa daanga lafaa ni keessatti dubbatamu. Lammaffaa afaan waloo ta'uu danda'uusa. Sabaaf sablammii hedduu gidduutti afaan waloodha afaan Oromoo. Akkuma jettee dubbataa lakkoofsa hedduu qaba tokkoffaadha Itoophiyaa keessatti. Afaanota kushatii keessaallee lakkoofsa dubbataan tokkoffaadha. Sana qofa miti cross border yookaan afaan daangaa cehee dubbatamu. Naannoo gaanfa Afrikaatitti bal'inaan kan dubbatamu. Sana ta'ee otoo jiru afaan Oromoo seenaa biyya kanaa keessatti moggeeffamaa ture. Gara qarqaraatti dhiibamaa afaan barnootaa akka hin taane gara barreeffamaatti akka hin jijjiiramne sababiin isaa afaan tokko yoo barreeffamatti jijjiirame guddachuu dhalootaa dhalootatti cehuu akka danda'u waan beekamuuf afaan saayinsii fi teekinooloojii akka hin taane moggeessanii hacuuccaa yookaan dhiibbaarraan qaqqabsiisaa turan jechuudha. Sababii kanaan afaan keenya booddee ta'uu danda'eera biyya kana keessatti. Egaa erga heerri mootummaa ragga'e asitti wantoota heera mootummaa keessatti kaa'amanii fi seeronni sanarraa maddan ba'anii afaan ofiitiin fayyadamuu, afaan hojii taasifachuu,
daa'imman afaan dhalootaatiin akka baratan taasifachuun kun biyya kana keessatti hojiirraa oolee jira. Qixa kanaan yoo laallu afaanonni biyya kana keessa jiran keessaa afaan Oromoo immoo mee guddina agarsiisaa dhufe maal fakkaata? Egaa akkuma inni afaan Oromoo erga mootummaan dargii sokkee booddee hanga tokko heera mootummaa biyyattii keessatti mirga argachuu danda'eera. Yeroo sana officially gara barreeffamaatti jijjiirame manneen barnootaa banamanii yuunivarsiitii keessatti illee afaan barnootaa akka ta'u hanga sadarkaa PhD'tti ammallee ni jira. Akka ta'u taasifameera. Inni sun achiivmentii guddaadha. Hojii gaariidha. Kana jechuun garuu hojiin guddina afaan Oromoo waan hamma barbaachisu deemee miti. Jijjiiramoota jiran ni jajna. Gaariidha. Sarratti immoo ida'uun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf afaan Oromoo ammayyeessuu keessatti hojiin gara fuulduraatti hojjetamuu qabu ni jira. Isa xinqooqaa hawaasummaa keessatti language modernization jennu sana jechuudha. Ammayyeessuu jechuun saayinsii, teknooloojii, jechoota ammayyaa jaarraa 21ffaa waliin walqabatan. Kana waliin walqabatee ammas gara fuulduraatti tarkaanfatee uummata Oromoo jaarraa kana waliin walitti hidhuu akka danda'u irratti hojjechuu murteessaadha jechuudha. So wanta hojjetameera waan hafu ammoo jira. Mee imaammanni barnootaa daa'imman afaan ofiitiin akka baratan taasisuu fi qabatamaan immoo manneen barnootaa keessatti barnoonni afaanii barnoonumti waliigalaa keessaayyuu haga sadarkaa tokkoffaa keessatti kennamuun afaan kana guddisuu keessatti maal gumaache? Amma immoo yeroo dhiyoo kana keessa immoo imaammatuma barnootaa qofa osoo hin taane imaammanni afaanillee ba'ee jira. Kuni mee yoo wal qabatee ilaalamu maal fakkaata? Imaammata afaanii akka lamatti ilaalla. Xinqooqaa hawaasummaa keessatti tokko imaammata afaanii kan jiruuf jireenya namaa waliin wal qabatu bulchiinsa, siyaasa, dinagdee, hawaasummaa fi kanneen biroo jechuudha. Lammaffaan ammoo imaammata afaanii barnoota keessatti akka lamatti ilaalla jechuudha. So Itoophiyaa keessa sochiin jira gama lamaanuu. Itoophiyaan yeroo jalqabaa fi imaammata afaanii bocatteetti amma jechuudha deemsa irra jira. Afaanota shan afaan hojii gochuudhaan ijaarsa biyyaa fi gumaacha gochuudhaaf fedhii akka qabdu lafa keessatti sun gaariidha. Ija xinqooqaa hawaasummaadha. Maaliif saayinsii xinqooqaa hawaasummaa keessatti biyyoota daneessoo ta'an kan akka Itoophiyaa keessatti afaanota jajjaboo kan sila jennee sanaan biyya ijaaruun murteessaa akka ta'e barbaachisaa akka ta'e agarsiisa saayinsiin sun jechuudha. So gama kanaan toorarra jirra jechuudha. Waan inni jalqabame jira. Egaa isa jabeessanii itti fufuu waa biraadha. Gama sanaan hojjechuun barbaachisaadha. Akkasuma barnoota keessattis daa'imman gaa Finfinnee keessatti illee amma afaan ofiin barachuu jalqabaniiru. Sun achiivmentii guddaadha. Akka ani yaadutti akka saayinsiin barnoonni ani barsiisu jedhutu waan guddaa. Daa'imman Oromoo Finfinnee keessa jiran addunyaa ofii afaan ofiin barachuu eegalan jechuudha. Hubachuu, interact gochuu, engage gochuu addunyaa kana hubachuu afaan ofiin. Kanaaf inni waan jabeeffamuu qabu gara fuulduraatti uummanni Oromoo illee kanaaf xiyyeeffannoo kennuu qaba. Hayyoonni Oromoo kanaaf xiyyeeffannoo kennuu qabu jedhee yaada. Waan saayinsiin deeggaramuudha. Waan gaariidha. Waan biyyaaf ta'u, waan uummata keenyaaf ta'u, waan biyyaafis ta'u jechuudha. Afaan biyya ijaaru yoo jennu afaan Oromoo guddisuu jabeessuu qofa moo afaanota biroo hawaasni biyya tokko keessa jiru walirraa barachaa deemudha? Waa'ee ijaarsa biyyaa hariiroo inni afaan waliin qabu kaafnu yaattinaalee jajjaboo lama jira. Tokko kaasila jennee monolingualism ilaalcha qeenxeessa afaan tokkoon biyya jabduu tokko ijaaruudha. Inni 1960s keessa ka'ee 1970s keessa gara dhumaa 1980s gara jalqabaa kufeera kompiliitilee. Afaan tokkoon biyya tokko ijaaruun biyyaaf daneessoo ta'e keessatti galma ga'uu hin danda'u. Sanarraa barachuun hayyoonni amma afdaneessoo linguistik pluralizim jennaa afdaneessoo bu'uura godhachuun hariiroo sabaaf sablammii gidduu jiru jabeessanii. Afaaniin biyya ijaaruu jechuun waa biraa miti. Namni wal quunnamuu akka danda'u, haasee walii galuu akka danda'u, yaada walii hubachuu dinagdee keessatti,
siyaasa keessatti hawaasummaa keessatti hirmaachuu akka danda'u gargaaru jechuudha waa biraamiti. Sun hariiroo hawaasaa cimsa, hariiroo sabaaf sablammii cimsa, biyya waloo jabduullee akka ijaarratan ni godha jechuudha karaa dimokiraatawaa ta'e. Lakkii ammoo akkanaa miti afaan tokko martuu dubbachuu qaba yoo jenne ammoo dhibee fida walitti bu'iinsa faane sun deemsa keessa walitti bu'iinsa siyaasaatti jijjiiramuu danda'a. Kanaaf akka saayinsiin xiqqoo hawaasummaa sadarkaa amma biyya kan ijaaramu yaattin afdaneessuun gaafa jedhu ammoo biyya tokko keessa afaanota jajjaboo meegaa laangwejis jedha hayyuun Afrikaa keessa jiru tokko Saamii Chumboo jedhamu meegaa laangwejis afaan Oromoo meegaadha. Afaanota akkasii walitti fiduun hariiroo sabaaf sablammii fi dubbattoota afaanota hedduu gidduutti uumuun riqicha uumuun biyya jabduu ijaaruun biyya dimokiraatawaa taate ijaaruun ni danda'ama jedhu jechuudha. Egaa afaan Oromoo afaan hojii mootummaa naannoo Oromiyaati. Kana bira darbeellee uummanni Oromoo magaalaa guddoo akka Finfinnee fa'aa tajaajila mootummaan federaalaa kennu keessattis fayyadamaa ta'uudhaaf gaaffii afaan kun afaan hojii naaf haa ta'u kan jedhu kaasa. Yeroo baay'ee kan hubatamu gaaffiin kun gaaffiidhuma Oromoo yookaan nama afaan Oromoo dubbatu qofaatti ilaalama. Mee Oromoofis ta'ee biyya kanaaf maal fayyada? Faayidaa inni qabu gaaffiidhaaf dhiyaachuun malu kana gaafachuun hubannoo dhabuu natti fakkaata. Takka takka maaliif akkuma sileennee biyya kana keessatti afaan amma kanaa gahu kun gaafatamee kadhatamee afaan hojii ta'uu qaba saba biraatiin illee jechuudha. Imaajini hawaasni lakkoofsa amma kanaa gahu siyaasa dinagdee fi hawaasummaa biyya kanaaf kan hundee ta'e afaan koo afaan hojii naaf haa ta'u jedhee gaafachuu malu jenna. Gaaffiidhaaf waan dhiyaatu miti. Kana jechuun inni mirga afaanii Itoophiyaa keessatti barootaaf hagam duubatti harkifachaa akka ture hubanna jechuudha. Sanas ta'e kana uummanni Oromoo Finfinnee keessatti qe'ee isaatiitti afaan ofiin fayyadamee dinagdee keessatti hirmaatee akkasaaf malutti qixasaaf malutti siyaasa keessatti jiruuf jireenya hawaasummaa keessatti hirmaachuun isaaf mala hawaasa guddaa kan afaan guddaa dubbatu waan ta'eef biyya kanaaf illee bu'uura waan ta'eef soo kun amma akka sanaatitti gaaffiin hawaasa biraa ka'uun haa ta'u sirriidhaa silaa beekamee jalqaba godhamuu iyyuu qaba ture dheena mana parsonaale yaada kiyya. Erga ta'e ammoo waatattamaan waan jalqabame kana lafa qabsiisanii gaaffii kana deebisanii biyyas fayyisu. Biyya kanas fayyisuun gaariidha gaaffii kana deebisu. Gaaffiin kun uummata Oromoo qofaa fayyadaa miti. Namoonni kan hubachuu qabu. Gaaffiin kun biyya kana fayyada. Gaaffiin kun biyya kana kaasa. Tokkummaa biyya kanaa cimsa. Yoo deebi'e jechuudha. Yoo sirriitti akka isaaf malutti gulantaa isaaf malu kennameefi rakkoo afaan waliin wal qabatee dhufullee. Hiikuu ni danda'a jedhina. Isin akka qorata xiinqoo hawaasaatti afaaniif hawaasa kana hariiroo jiru qorattu waan ta'eef amma afaan Oromoo afaan hojii biyya kanaa naaf haa ta'u afaan magaalaa guddoo biyya kanaa naaf haa ta'u nan fayyadama jedhee uummanni Oromoo kaasuun mirga ta'us sabni biyya kanaa walirraa baranna afaan kun nu fayyadaa jedhii maaf hin kaasne saba keessa maaltu jira? Fidhiin afaan ofiitiin ala afaan biroo barachuu hin jiru. Egaa ammas gara xiqqooqa hawaasummaa kana keessatti waa'ee maammata afaanii har'aa yoo dubbannu hariiroo aangoo fi afaanota gidduu kalee ture hubachuun murteessaadha. Biyya kana keessatti afaan tokkoon biyya tokko warri ijaaraa turan. Abdaneessummaan kun biyyaaf akka hin taane gartee afaanonni jajjaboo akka afaan Oromoo kun gara ijaarsa biyyaatti dhufan miidhaa fidaa jedhanii barsiisaa turan dhaloota. Gartee namni shakkii sana mamii sana of keessaa qabaachuu ni mala. Kun sababii tokko ta'uu danda'a. Sun ammoo hubannoo dhabuudha gama hawaasaatiin. Gama hayyoota waan kana hojjetaniin ammoo shiras ta'uu mala. Wanti kun galma kan geenyeef jechuudha. Egaa jaarraa 21ffaa keessatti Itoophiyaa keessatti yookaan Afrikaa keessatti biyyoota afaanonni hedduu keessatti dubbatamu dhiisnee biyyoota Afrikaa Awurooppaa keessatti illee
Eropa ilal chaf kentu dan kenti dan biar kudisang kaya setelle. Afdani semua kunggari kat ayam mau betama era, mau baca era. Betama kan mau baca dat abung kent. I don't know, cun rakisa ada baik. Kanaf aku majenne ilal chaf umat ajar kasilene cun attitude engineering. Kerja fan kan ubarat sifat ada, orang kudu fanu jite sifat ada. Di nadek kaisat siasa kaisat. Awasumba keesat, tokumba biya cimsu keesat, kurako liti buhin safanu wali wal kabate rufuhi ku keesat, buha budda kaba, jadi ni awasi kuni wacua keren dong wacur, dirkama jadi nama. Amma umman romo afan romo ti tinini kanan dura dubba cature, iba sila atau karuma dada tinin afan biya kana yero amma kana akafederalat tafanu ji taeti nuju tamajur afan amara. Karabar notas karaule tifenyam baratchun kuni irgabarete boda ummaniti waligalu afim fayade wabayeti ni fayade mede garu mokita sanan yoilallu afan silakani baratamu kabu waliti ufenya yokan hariro awasa gedutin lamin biya ala yero murasa kesa tafan romo bare dubate anufiki yafi sarge beka afan sana nambara jere tufe awasum sana kesa jirate bar garu namonne toko toko Umat Romo kedua kota Irajaratan ini afan itu yang dubbatan imbekan. Umat sana kedua antu walit tiufi afan itu oleh dubbi supaya natojuru. Halun nak kana kana kami tilal tu sini. Wanet ingkoka awasa kurat tani afan singkap. Ingkoka asma kesat kun ilal cewali walikabat. Attitude. Wanjan nusane cula. Afan tu kubaracuf. Ilal cegari kabaracu murtesa afan saraf. Namu afan injalan ni baratu, kung rakko ilal chatin, fakihin toku sih kenu denda, yo bias kan nevia jera mansana keset, yo bersifno, Dutch, I mean Norwegian, Danish, kajera mafan nijer, warri kun ilal chat pada awli kapan, akasain sih ni tingko kairuti logo takun, afan ada damiti, karuzana kafan ada dati lalu. Laki afan kain ada kain walin tu komitir kuilal je. Jadi aku ni Danish afan kami setiap kata dengan Danish afan mesti kubah koke jadi dia. Semua lagi sih soal ni jibah ilal je itu fin afan itu kau. Hawas ni toko kan, nama toko hawas lekak hawas tu baju nene namun ni afan itu ilal je pada abu erubah kau cuni mal. Warrikun afam beracun afi, fedihin kaban. Gafur tamas, shantamas, jahatamas diracun denda, ni matarin guru. Agam wajiratu, afan sanaf, jalalah kabajahin kabutanan, baratu. Tu kajalatu, kakabaju temu, gati afani, faida afani, kaubati wote, jajatu, baracuni denda ecu. So kun kalatin, ilal cawali wal kabate ecu. Kana afika afan baratul afifi ilal timurtesat aja cula. Kana ratile imam mana afan amba bayi kabiye kana kak abu tayada. Bi kabiye bro imam mana kuni kabati malfada yu imam mata kana lal tani. Walima gelati imam mana afani yero bocamu kabiye wan ini kabatu kabu kesa atok mirga afani dah. Kerana mirga fani kuna kami tidak alama mirga fani kafenu mirga akhlamat tijer, tolku mirga nama umfati, mau mirgi walos nijer. Awas itu kau khawazat mirga afan film beracukab, mirga afan film fayadamuga, ba bakewan walot angkesat public spaces, afan film fayadamu mirga kab, kasain sing kenyeru tejul, tolku kan. Akan nama umfati tille mirga kab, orang murtida ke. Bakal macam mana nak ke, bakal habis tu, bakal jurus jerenya sahaja gift atau nak ke, afan dekun terjajilah isaf malwar kecurah, mirga kabah jadi bersih. Karena mirga afani imma tu kau curah cikisat. Ammo afani bernota, bernota cikisat, afanu fiin beracurah file, namu mirga kab, sana leni kas, kalimat kas, tu kofa afanu fiin beracu. Lama faham mo afanu fi akak kursi toko tule beracunita. Karena lachu ni amma tahu. Emi bira afanu fi jar sabiyan.
بيوت أفتنيه سودا عن كيسات فانون هيدو كيسة جيران أما فانوني والمركتان competing language سيجودان دينيا كيسة جيران كيسات بيجا كمين جارا مو كبا أفان كم تفانو جيتا هو كبا أفان كم تموا أفان برنوتا هو كبا وان جرو لفكا أي شو كراني كا خبرة landscape يوكان برجالة فكينيا فان ديدت بريفة مني أرجمان كار أكمين بريفة مو كبا فان ميكان لما سادي كام تدرو لو كبا كام تجدو كام تمرم size even the size is all كام تهو كبا gooding size ada dua sulit le hika imota kana nika imota kabiya tamo imota faki walo bi kone akadunya ti ya dunya ngafala lamtu faki shen chala kisisu qabdu kesuma gama fane mal taw kaba kajeru le issue akenya fi bi kun bi aftane so afanota heddu afano jigorette bi jaraer tutte o kafte adunya tamo afanto comeback saute ima mata sana gal maringe ne chuda imi kunileni ka kubeni imi kubeni ka afanota garabari famat Ethiopia ke zitama almost gara afanota jatama tidiata net fakata jatama ul I think afanbari famat aniro hamma yonati afanonne garabari famat njejiram ne kubeni mbocham ne fi ne juri Ethiopia ke zit sana afille kallatini ka akami mbochamu gab kube kami mbochamu gab kani normally bottom up ida dakaka danta wasa fidya wasa wasun afansa kube kami mbocha chuka kabu sa murtesa otuma murtesa vimite mo kama birati vimite kanaf imota kana kana of case tamata chuda kanaf khallati tureka akati imi afani bulchamu kabu chuda afani biya ijara tokuma biya cimsa hariro sabota giddu jiru walit fida ya da jiru kastane ti jirtu namonne bro mal jiru sirna darbe rakanno fida yanne kuni afan tokoyo tai biya jabdu ijara ma kan jiru su tore duran amma mo afanu ta gara gara yo fayedamne tokuma cala gargar facana jiru duguma afan fakkenya fi mana bankitti ATM irratti afaan adda addaa jira namni kan barbaadeen fayyadama malee wanta adda ba'u achi keessa hin jiru garuu adda adda nu facaasa afaan keenya gargar ta'a tokkummaa nuumuu faffaca'uudha jedhanii yaadu maal jettu yaada kanaaf. Dhimmi kuni xiinqoo gawaasummaa keessatti dhimma akka sadarkaa Afrikaatti illee dhimma baay'ee falmisiisaa ture yeroo muraasaaf irrattuu barreessaa turanii hanga har'aatti illee ayyoonni kan irratti ni barreessu. Gaaffii kana deebisuu fi ammas gara seenaatti deemna. Ilaanyaan yookaan ideolojii afaan tokkoon biyya jabduu tokko ijaaruu jedhamu kun ilaanyaa warra Awurooppaati. Ka bara kolonii gara Afrikaa dhufe jechuudha. Isaan afdaneessummaa kana hin qaban waan ta'eef deemsa seenaa isaanii keessatti afaanuma tokkoon biyya isaanii ijaarrachaa dhufan sababiiwwan adda addaaf. Ilaanyaa kanatu gara Afrikaa dhufe Afrikaa jeeqe garte. Koloni waliin seenee. Faaktiin lafa jiru dhugaan lafa jiru biyyoonni Afrikaaf daneessoodha Itoophiyaa dabalatee. Naayijeeriyaa afaan 1850 Itoophiyaa 1850 ol 1850 ol Naayijeeriyaa Itoophiyaa 1850 ol lakkoofsota sirrii kaa'u rakkisaa yeroo baay'ee. Tanzeeniyaa akkas South Africa India fakkeenyaa fi wantoota hedduu. So Afrikaan kun biyyoonni Afrikaa keessa jiran kun akka biyyoota Awurooppaati miti daneessoodha. Daneessoo qofaallee miidhaa akkuma silleenne afaanota wal morkatan competing languages sababa bal'aan dubbatamantu keessa jira. Kanaaf afaan tokkoon biyya tokko ijaaruun bara 1980 gara jalqabaa keessatti du'ee Afrikaa keessatti awwaalamee hayyoonni bo'anii awwaalanii amma biyya kan ijaaramu daneessoon jedhanii beekumsi sun lafa qabatee irratti walii galamee umeera wanti kun. Waan takka takkaa Itoophiyaa keessatti kun maaliif ishuu ta'a jaarraa 21ffaa keessatti yaadi akkasii kun dhufee namni keessattuu namni barate dhimma kana kaasee kun gaarii dhedhee afaan tokkoon biyya tokko ijaaruun biyya akka Itoophiyaaf jechuudha gaarii dhedhee yoo falmu arguun hagam beekumsa addunyaarraallee duubatti akkaaf agarsiisa namni sun. Gaaffiidhuma kana akkamitti yaadu namoonni tokko tokko akka mootummaan
biyya bulchaa jiru fedhii siyaasaa qabu sana godhu gaafichi garuu fedhii hawaasaa fedhii ummataa mirga hawaasaa miti. Gaafichi gaafii mirga afaaniiti language right. Gartee akkuma sileenne namni afaan ofiin barachuu fi mirga qaba. Afaan ofiin siyaas dinagdee fi hawaasummaa keessatti hirmaachuuf mirga qaba. Mirga kana ammoo kan irraa mulqus hin jiru kan kennuufis hin jiru. Right? Mirga isaati. Kun dhimma mirga dhala namaati. Nam tokko fakkeenyaaf daa'ima hadiyyaa tokko fiddee yookaan hawaasa du'aa hadiyyaa tokko fiddee Finfinnee keessa geessee maarif kan afaan biraa dubbachuu hin danda'u jiraachuu hin danda'u taanaan vaawuleet gochaa jechuudha. Tajaajilli illee afaan inni hubachuu danda'u inni dhiyaatuu fi qaba akkuma ta'u ta'e egaa moodaalitii hedduu jira isaaf. Sabaa afaan gurguddaa dubbatu akkam ta'uu qaba. Ammoo yoo afaan bicuutii akkamitti keessummeessamuu qaba. Waan jedhuun diteelii mataasaa qaba. Kanaaf dhimma siyaasaa miti irra jireessa dhimma mirga dhala namaati. Gara xumuraatti fiduufan jira gaafii takka kan duraa isin gaafadhe deebistan keessatti magaalaa Finfinnee keessatti daa'imman afaan ofiitiin barachuun waa gaariidha waan nama gammachiisu jettan. Barachuun waa gaariidha sirriidha kun haqa. Egereen isaanii maal ta'a? Afaan keessa aadaa jira, afaan keessa eenyummaa jira, afaan keessa immoo tajaajiloota garaa garaa ittiin argachuu jira, ittiin hojjechuutu jira, ittiin fayyadamuutu jira. Maal ta'uu mala jettu? Akkuma sila kaase imaammanni afaanii imaammata afaan barnoota keessatti waliin hariiroo qabaa jenne. Biyya yoo ijaaramu imaammanni afaanii sirriin bocamuun murteessaadha. Barnoota keessatti akkatti dhaloota guddifnuuf akkatti ammoo biyya ijaarru walqabatee deemuu qaba. Ilmaan Oromoo har'a afaan ofiin Finfinnee keessatti barsiisnu gara ofiitti dacha'aa jira jechuudha dhaloonni kun. Eenyummaa isaa hubatee, aadaa isaa hubatee, afaan isaan baratee, afaan isaan addunyaa kana hubachaa jira gartee dhaloonni kun. Kun waan saayinsiin deeggaru gaariidha. Jabaatee itti fufuu qaba. Garuu ammoo imaammanni afaanii akka biyyaatti jiru dhaloota har'a afaan isaa barachaa jiru Finfinnee keessatti bor keessumsiisuudhaaf daandii qajeelaa lafa kaa'uu qaba. Egaa Finfinnee keessatti afaan Oromoo afaan hojii taa'aa jedhameera. Akka Itoophiyaattis afaan hojii federaalaa taa'aa jedhameera. Inni sun lafa qabatee dhaloota har'a dhufaa jiru kanaaf pilaatfoormii qajeelaa daandii qajeelaa qopheessuu danda'uu qaba. Maaliif ultimately dhaloota irraa guddisaa jiru kan afaan sana akka baratu gochaa jiru kan boor dinagdee siyaasaa fi jiruu hawaasummaa biyya kanaa keessatti qooda fudhachuu qaba. Boor gaafachi ga'u haalli sun mijataa hin ta'u taanaan danqa biraa uuma jechuudha. So wal qabatee fuulla'ee deemuu qaba. Maree keenya goola buudhaafii fi gaafii xumuraa kan hin taasisu sirni biyyi kun hordofu sirna federaalizimii sabdaanessummaa qabudha. Kanaaf sirni kun jabaatee akka deemuuf itti fayyadama afaanii fi sabdaanessummaa kana dabalatee maal ta'uu qaba kan jedhu dhaamsa dabarsitanii yaada keenya xumurra. An akka barsiisaa xinqoo qorataaf barsiisaa xinqoo hawaasummaatti kan hin jedhu yaaxinni yookaan ideoolojiin afdaneessummaa kun biyya ijaaruu keessatti akka saayinsiin jedhutti shoora olaanaa qaba. Biyyi kun biyya afdaneessoodha. Kana haala hin qabnu. Biyyi kun biyya afdaneessoo afaan hundi jajjaboo keessa jiran faaktiidha. Kana liqimsuu qabnaa, gammachuu qabnaa, maamanni nuti bocnu kan ammate ta'uu qaba. Tokko gama kanaan ilaalcha jijjiirrachuu qaba namu. Ilaalcha afdaneessummaa kana ammachuu baruu. Afdaneessummaa waliin jiraachuu baruu qaba nama biyya kana. Maaliif kana haaluu hin danda'u, kanarraa maquu hin danda'u dhugaasa waan ta'eef jechuudha. Kana baruu, hubachuu, ilaalchuu fi sirreessuu tokko kan. Lammaffaa immoo imaammata afaanii jalqabe kana tattamaan lafa qabsiisuun gaariidha. Translate gochuudha. Imaammanni afaanii bocamee hin taa'u tarsiimoon lafa taa'ee fi waan jedhame kana lafa qabsiisu qabatamaatti uummanni Oromoo sabaaf sablammiin biyya kana
waan jedhame kana arguu akka danda'uuf qaamni ilaallatu jechuudha waan jedhame. Doktar yeroo keessanii EMN-iif kennitanii as yaada keessanii daawwattoota keenyaaf dabarsuu keessanii fi hedduun isin galatooffadha. Galatooma ulfaadha. Isinis ulfaadha waan na affeertaniif. Egaa daawwattoota keenyaa qophii keenyarraa keessatti xinqooqni hawaasaa maalii? Afaan ijaarsa biyyaa keessatti ga'ee maalii qaba? Imaammanni afaan amma ba'e akkamiin hojiirra ooluu mala kan jedhu hayyuu xinqooqa hawaasaa waliin turtiin taasisne kanumaan xumurama waan waliin turtanii fi horaa bulaa deemana.